Boruuf waa uf dura ol kaaya, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaaya. Boruuf waa uf dura ol kaaya, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaaya. Boruuf waa uf dura ol kaaya, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaaya. Qiyaamaan kalooyte, addunyaan diigamuuf geette, fitnaan baay'atte. Yaa lubbuu tiyya, maal uf dura ol keette? Aakiraaf hagam qophooyte? Maal himuu hedda fuula Rabbii dhaabatte? Hadha osoo jirtu duniyaa mee maal carraaqatte? Yaa Rabbii kiyya, nan salphisiin sitti uf gate. Yaa Rabbi kiyya, nan salphisiin sitti uf gate. Ati hoo maal dabarfatte, lubbuu tee gaafatte? Mallattooleen qiyaamaa hedduun isii mul'atte, qiyaamaaf maal ol kaayatte? Guyyaa tokko namichi wayii Rasuula gaafate, waan inni jedheen hundinuu dhagaya. Zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaaya. Qiyaamaan yoomi jedhee gaafate, jedhanii Rasuulli maal qopheeffatte? Qiyaamaadhaaf maal ol kaayatte? jedheen namichis yoo dhageeffatte. Homaan qopheeffanne, baay'ee salaate, soomaa sadaqaa kiyyaa hin qopheeffanne baay'ee taate. Deebii deebiseef akkana dubbate: mee laalaa, soomaa salaata ufii tuffate, osomaa salaatee soomu sadaqate, ganiin kenna hin salaatu, yuuccuu islaamaa uffate. Ee namni Rabbiin quba hin qabne aakiraa salphate, anaa miti Qur'aana dubbate. Amma mara hin dubbannu, yeroo nu geette uleef dubbiin gabaabduu wayyaa. Zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaaya. Boruuf waa uf dura ol kaaya, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaaya. Boruuf waa uf dura ol kaaya, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaaya. Soomaaf salaata ufii haa tuffatu malee, Rabbiif Rasuula godhate jaalallee. Ani homaan qopheeffanne, Rabbiif Rasuula jaaladha malee, jedheen nabiyyiin illee. Ati namuma jaalatte waliin taata qiyaamaallee. Hadhuma haalaallannu nama godhannu jaalallee, namuma jaalanne waliin kaafamna guyyaa qiyaamaallee. Osoo hin du'in hadhuma uf qoratu wayyaa, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaaya. Akkana jedhe Umar: hundinuu bara lubbuu teessan qormaataa qormaatamuun dura. Namni qaruuteen dafee uf jijjiira, takka duunaan hin jiru jijjiirraan. Madaalaa lubbuu teessan madaalamuun dura siinqeeffadhaa, hin rakkattanii aakiraa. Deebi'aa yakka hunda irraa osomaa jirtan hadha duniyaa. Zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa. Adduniyaan oorruu itti facaafatanii, aakiraan bootaa itti haamatanii. Facaafadhu oorruu hambaa hin laalinii, addunyaa waan zalaalamteettun seyinii. Gaafa tokko Rasuulli Abdallahi ceekuu qabanii, ilma Umariiti, sahaabaa aalima sanii. Hadiisa Rasuulaa hundinuu dhagayaa, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa. Boruuf waa uf dura ol kaayaa, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa. Boruuf waa uf dura ol kaayaa, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa. Ta'i duniyaa keessatti akka nama karaa taraa jiru, duniyaa keessatti akka nama biyya ambaa jiru jedhanii gorsan Rasuulli kiyya. Zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa jedhe Abdallahiin ilmi Umarii. Yoo dhiisifattee hin eegini barii, yoo baniisifattee hin eegin dhiya dalagi kayrii, ajalli jidduma kana jiraa barii. Hadha galaa godhu osoo qabdu fayyaa, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa. Fayyaa duubaan dhukkuba jira, jiruu duubaan du'atu jira, addunyaa boodaan aakiratu jira. Osoo lubbuun jirtan miizaanarra uf kaayaa, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa. Boruuf waa uf dura ol kaayaa, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa. Boruuf waa uf dura ol kaayaa, zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa. Zamana boodaa keessa jirra, aakiraaf qophaayaa.